Joya harkafuna dawo total de gefotota Kenya kun media kesan kankeshow turban turban in toro satellite gedabli summa Facebook YouTube in kanesem brage su sagan tagging Gingilchaati Gingilchaa Kenya harra la kopsan qabu harra Gingilchaa qabnu erga gababdu tokkon isinif qaba ega sagan tagu ya harra qabate kanesinif diate akkuma bekamu jeneral tichike san kun qatalen habtamu lamut kanneen sagantaa keenya faraataatan YouTube chaanaalii keenya subscribe godhaa jennee yeroo baay'ee seettimna YouTube chaanaalii subscribe gochuu irraa qusattu otoo hin taane wal yaadachiisuudhaaf Oromoon yeroo baay'ee nama isa yaadachiisu barbaada yeroo hojiifaa hojjechaa karaafaa deemaa dhaggeeffattu waan ta'eef yeroo itti iimeeliidhaan keessa galtanii subscribe gootan hin qabdan waan ta'eefan isin yaadachiisa kanaaf nan nuffina. Ergaan keenya kun immoo yoosii tolte hiriyoota keessan biraan ga'uun dagatinaa isiniin jira haga xumura sagantaa keenyatti nu waliin turan afeerraa keenya yeroo hundaati. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya har'a Gingilchaa isiniif hin qabu har'a beeksisa wayii waa isin yaadachiisuun barbaada. Waanan isin yaadachiisu kana hin beektan jechuu koo miti walleen yaadachiisutu baay'ee nurra jiraata wanta ta'eef har'a isin yaadachiisuudhaafan dhufe tokkoffaa irratti wanti hin fudhadhee isiniif dhufe waa'ee uummata keenya uummata naannoo Booranaa yeroo ammaa hongee hamaarraan kan ka'e loon hedduu jalaa dhumee jira uummati keenya rakkoo hamaatti kufee jira uummata kana cinaa akka dhaabbannu uummata kana akka baraarru ijoolleen dhalootaan naannoo sana ta'an sooshaal miidiyaa keessatti aktiivii ta'an ijoolleen dargaggoon sadii walitti dhufanii bakka akkaawuntiin banamee jira bakka akkaawuntii kana keessatti saba kana uummata kana cinaa akka dhaabbattan kabajaan isin gaafachuun barbaada warri bakka akkaawuntii kana banan tokkoffaa irratti kan argamu firaa'ol kabbadaati lammaffaa irra kan jirtu immoo maskaran mangistuuti sadaffaa irratti jaattanii boonayyaati bakka akkaawuntiin koomershaal baank oof itoophiyaa keessatti banamee jira uummata kana cinaa akka dhaabbattan kabajaa guddaadhaan isin gaafanna lakkoofsi herrega baankichaa tokko duwwaa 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 afur sadii ja'a afur sadii duwwaa duwwaa 98 irraan isiniif deebi'a tokko duwwaa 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 afur sadii ja'a afur sadii duwwaa duwwaa 98 ijoolleen bakka akkaawuntii banan ijoollee dhalootaan naannoo sana ta'an sooshaal miidiyaa keessatti aktiivii ta'anii fedha mataa isaaniitiin hawaasa kana cinaa dhaabbachuudhaaf waan isaan godhan kana bakka jirtani jiraattanii uummata keessan cinaa akka dhaabbattan asirraanis akka Gingilchaatti akka qaanqeeshootti kabajaan isin gaafachuu barbaada uummata keenya uummata naannoo Booranaa yeroo amma haala hamaa keessa jiran kana akka cinaa dhaabbannu akka qaqqabnu uummata kana cinaa akka dhaabbannu kabajaan isin gaafachuu barbaada Oromoon walii isaa malee fira biraan qabu kanaaf uummata keenya Booranaa cinaa haa dhaabbannu sagalee haa taanu uummata kana haa baraarru ulfaadha. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya ergaan keenya isheen lammaffaan hawaasa Oromoo magaalaa Edmontoniif naannoo isheetti argamtan mara keessaniif magaalaa Edmonton Calgary Brooks Grand Prairie Fort McMurray Red Deer magaalaa Edmontoniin dhufuu kan dandeessan marta keessaniyyuu gaafa oktoobar 16 keessummaa cimaa tokkotu nutti dhufaa jira keessummaan kunis immoo guyyaa gaafa sanaa akka na argamaa jirti. Ashamaa akkam jirtu lammii Oromoo biyya Kanaadaa magaalaa Edmontonii fi naannoo ishee jiraataniif. Oduu gammachiisaa fiilmiin lafaaf lafee dachee oromiyaa irraa ka'ee ardii qaxxaamuree gaafa oktoobar 16 isin bira ga'a hundi keessanuu uummanni oromoo achi jirtanii irratti affeeramtaniitu aadaa keenya duudhaa keenya afaan keenya haa guddisnu aartistoonnii fi aartiin oromoo uummata oromoo malee homaa hin qabu bira haa dhaabbannu haa jajjabeessinu achumaanis ittaa buhaarru achumatti ol argina gaafa oktoobar 16 sa'aatii jaarratti. Kanaaf magaalaa Edmontoniif naannoo isheetti kan argamtan marti keessan sagantaa kanarraa akka namne isiniin jenna muuvii waa'ee lafaaf lafee qabattee dhufaa jirti muuvii kana waliin ilaalla obboleettii keenya isin simanna magaalaan Edmonton gaa keessummaa simachuudhaani magaalaa beekamu oktoobar gaafa 16 beellama biraan qabatina Gingilchaan isin dhufa achitti walagarra oktoobar gaafa 16 teessoon isaa irraan isiniif deebi'a 107-27 114 street downtown Edmonton. 107 namni wallaala hin jiru 107 fi 114 street gubbaadha achi gaafa geessanii yoo afaan oromootiin iyyitan iyyuu isin dhageenya achitti wal agarra.
ototaaf dhaggeeffattoota keenya ergaan keenya sadaffaan guyyaa har'aa. Torba sanbata guddaa dhufu magaalaa Harar keessatti eebbi kitaamaa fayyaan faayyaa kan jedhu sagantaan qophaa'ee jira. Ganama keessa akka lakkoofsa Itoophiyaatti sa'aatii 4 irraa kaasee akka lakkoofsa Faranjiitti 10 AM irraa wal argaan keenya magaalaa Harar isiniin jedha. Dr. Naafiyaad Geetuu Abbaa Cabsa hawaasni keenya magaalaa Harariif naannoo isheetti argamtu marti keessan guyyaa kana kottaa irratti naaf argamaa isiniin jedha. Oktoobar gaafa 17 ganama sa'aatii 4 irraa kaasee ulaan ni banamaa. Kitaabni fayyaan faayyaa jedhus ni eebbifama. Dr. Naafiyaadiif akkasumas keessummoota magaalaa Finfinnee irraa dhufan marayyuu ni agartu, ni bashannantu, wal barraa, wal dubbisna isiniin jedha. Teessoonsa Harar galma calanqoo Ammarreessa. Ammarreessa mul'aan Ammarreessa fardaan indabaana dhufe Ammarreessa. Ammarreessa mul'aan ganama bariisa. Keenya Dr. Alii Birraa nuuf jiraadhu horii buli ulfaadhu siin jenna. Oktoobar gaafa 17 ganama keessaa sa'aatii 4 irraa kaasne galma calanqoo magaalaa Harar Ammarreessaatti wal agarra isiniin jedha Dr. Naafiyaad Geetuu. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa ergaan guyyaa har'aaf qabnu asuma irratti raawwannee jirra. Ergaa birootiin akka walitti deebinu yeroo gaarii nuuf qabaadhaa isiniin jenna. Nagaatti.